Yeroo tokko tokko hojii fi Hindii kana fa'a dhaqa. Finfinnee magaalaa guddittii keessa oola minaamin. Hojiidhaaf jecha chiikota babbareedduu baay'ee wal arga. Geemii kanatti illee akkasii. Ati yoo amala hinaaffii minaamin kana qaba. Ilillii afur fidaa! Ani waan isin gaafadhu naan jettan gaafataa jira isin afaan baatanii na laaltan. Taappii godha. Hin gaafadha eega gaafadhu jettan. Haala Intala waan tiyya akkanaa waliin na buuftani. No, no, la, la, asliyye. No jechuun amma bilginnaa osoo hin ta'in sababaa hojiitiif chiikota babbareedduu baay'ee wal argaa. So waan kana kanaaf yoo akka carraa ta'ee hinaaftee walitti mufattan gaafii ummata baay'eeti waan ta'eef qaxxitama yoo rakkoon jiraate dhimmi keessan wajjin game isin dhoogge dhimma hinaaffaa inni cheekkota baay'ee wal arguu kanarraa yoo kan ka'e deebii deebisi gaafadhu ee jedhaa jiran kunoo ijoolleen Haala waan komantii irratti. akkasii. Anaaf Si isa jabeessi dubbisicha doktor. Anaaf Kanaaf si jaalanna jedhaa jiran wallaahi. Thank you jedhaa jiran. Yalla. Guys copy link godha asli ajandaa akkanaa kana bira dabari malee maal tatiiti. Zabiiba iccitiidha hin himamu. Deema hundi keessan koomentii jalatti aslii bira dhaqi aslii bira dhaqi yaani walirratti gaafadha. Hundi keessan raachuu jala dhaqaati. No, asli Cinqaa raachuu waan koomentii jalatti. No no waan hin taane dhisi gaasli na dabbara dhugaa dhisi. Maaliif namni beeyte akka nama nuti wallallee itti fakkaata anaaf inni immoo walii lollee just garuu ni jira miti. Kara keessatti deeffattanii haasaya keessa. Pirezidaantii waliin maaltu wallala itteet nama ga'u inni bara. Jechuun wada mas wada wust qayyaraachuu? Asliin duraanis waan takka hin qabnu bar just saayiba kiyya Haguma ture. sanuu haguma duraanii sanuu jedha bar. Hin sodaatin Baasu maal kaate baate lubbu homaa rakkoon hin jiru. Baasu eenyu kaate baate nama sodaadhu bar nama hin sodaatin. kabaja malee maal sodaadha. Shugguxidha bar yoon dubbachuu barbaade hunda isiitu tararam godhee nama dubbatudha. Garuu akkuma siimetti aslii kiyya wanni takka hin jiruun siin jedhe. Ambar gaaffii keetti na kobalchisaa jira. Uummata gaafadhu naan jedhe kaa kun gaaffii uummataati bar. Ofirraa waan miti. Waan ofirraa kaasee miti gaaffii hordoftoota kiyyaaf keetiti. Ijoolleen raachuullee as jala koomentii barreessaa jiran. Natti ho'aa jira baay'isawwee. Yaa nama ho'isa wanni akkanaa kun nama ho'isa yeroo baay'ee si qofa miti. Shamarri baay'een hin ho'iti waan akkanaa kana yoo Waan gaafate. waan fedhetti. Eh, eh, yaa. Dhuguma. Dhisi. Ijoolleen shamarranii mee warri waa'ee akkanaa kana yoo kaasan isinitti ola Shamara baay'eetti ho'a wanni akkanaa kun nama ho'isa baay'ee nama ho'isa. Warri itti ho'uu diduu Ilaa wallahi hundi isaanii barreessaa jiran sirri jettee nama ho'isaa jedhaa jirti ijoolleen shamarranii guutuun. Asli ani gaaffee waan akkanaa kana hin gaafatin amma booda I don't know hin jaaladhe bakka dhiisaa. Ishi bakka. Mukayyafni hin jiru? Lakki. Mukayyafni hin jira? Yes. Mana keessa. Ee ni jira. Maan bananne Ofii ree? si gaafataa jira. Maan bananne mukayyaf? Waan hin dubbadhu jira qurxummiitu qurxummiin waan hin dubbadhu qabaa bishaantu afaan na jira jette qurxummiin jechuudha qurxummiitu jee akkana. Balleessi balleessi Yaa balleessi. Rabbi nama 30,000 naa kennu maa naa fiduu dadhabde qoyate har'aan haftaan bittaa mata.